qaba. Gareewwan nyaachuu shirri dabaa gareewwan nyaachuu lafuu qaba. Lafaa fi lafeen keenya tokko waliin dhaadannaa gaafa rakkoo. Lafaa fi lafeen keenya tokko waliin dhaadannaa gaafa rakkoo. Wallabdee siyaasaa kan gaafa chaartaraa. Galmaan danda'u Dhiisaa. gareewwan nyaachuu lafuu qaba. Hayyuun goota hedduu nu galaafateera. Galmaan danda'u Dhiisaa. gareewwan nyaachuu lafuu qaba. Gamtaa dhabuu darra sonnee nu badeesse. Galmaan danda'u Dhiisaa. gareewwan nyaachuu lafuu qaba. Qaroo ija sabaa ceenu dhabsiise. Galmaan danda'u Dhiisaa. gareewwan nyaachuu lafuu qaba. Garee fi gartuudhaan wal nu nyaachisiise. Galmaan danda'u Dhiisaa. gareewwan nyaachuu lafuu qaba. Duutaa fi amantaan wal qooduu salphinaa. Gadaan biyya jaarraa bulleettiin bulchinaa. Boollee gadaa melbaa sirna cifroo malee diinatu sodaata duuloo fi michiilee nuti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroonni amantaa biraa ashama harka fuune akkam jirtu jira jirtu qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoo kanneen biyya alaaf biyya keessa jira jirtu baga jiraatanii baga sa'a kana geessan isiniin jedha. Hordoftoota kee kabajamu viidiyoo maammee Sa'id irratti jechuudha. React kuma yaadatamu duraan illee react godheetii jira. Ammas gaafa inni viidiyoo jalqaba hojjetaa turanillee react godhee jira. Sirbi isaadhaa dhufuuf jennee hamileedhaan eegaatii jirra jechuudha. Anilleen eegaa jira, isinilleen eegaa jira. Yeroo xiqqoo takka keessatti isin bira ga'a jechuudha. Walumaa galatti react godhuun mee maali badaadha? Na ajaa'ibee baranne ijoollee teenya keessattuu ijoollee wal lolatu wallaahi nama ajaa'ibtanii react yoo namni godhe nama arrabsitan maqaa namaatiin daldaltaa ati maqaa namaatiin nyaattaa barra warroonni gurguddatan barra warroota jechuudha react kana dalaganii barra warroonni gurguddatan jechuudha kan jechuudha warroota react dalaganii barra. Akkasuma immoo warroonni viidiyoo mataa isaanii dhuunfaa isaanii akkasuma immoo ajandaa wayii hojjetanii hin hojjenne jechuudha. Viidiyoon isaanii as galee jira jechuudha. Kanaafuu reactiin dirqama barbaachisa jechuudha. Sillee ni fayyada nama sanillee beekamtii jechuudha. Kan duraan akka biraatti jechuudha akka biraatti sirba kanallee qabee jiru akkasuma waan sirba fedhe haa ta'u waan fedhe haa ta'utti jechuudha. Nama san jechuudha namoonni garii garii waan hin beekneef nama san ni barsiista takka akkasuma immoo namni jechuudha akka yaada biraa keessa hin galle immoo yaada jijjiirta jechuudha. Kana jechuudha react jechuun. Isin maqaa namaatiin DM asii DM jedhee mee comment san ni dubbifne la takka takkaan comment ana react maam jechuudha viidiyoo Mahammad Said kana dalage jechuudha isa haree as baatee jiru kana jechuudha dalage. Sini dubbisamee waliin haa dubbifnu obsaan eeggadhaa isiniin jedha. Nama ajaa'ibtanii fadhiiroo maal namaan jettan yoo dandeessan dalaga yoo dadhabdan dhiisaa. Maal ishiyaa wal nama ajaa'ibtan guddaa baay'ee takka nama ajaa'ibtan. Ka TikTokiin na arrabsitan sin hanqatee gara YouTubeiitiin dhuftan dhiisaa. Ani jechuudha ijoolleen kutaa biraadhaa nama hin arrabsitu. Nama arrabsanillee jechuudha hin arrabsitu hin jedhu. Ana jechuudha na arrabsaniitis hin beekan takka. Yoo jabaadhuu itti jabaadhuu hojii gaariirra jirta yoo naan jedhan malee takka na arrabsanii hin beekan jechuudha. Isin immoo dhuftanii laal ukkaan akkas jedhu bara hunda hin baanu bara keessa jiran jechuudha keessa muraasatu keessa jira. Warra yoo social media itti fayyadama hin beekne faayidaa YouTubeaa hin beekne faayidaa takka hin beekne commentiin kun yoo barreeffame si akkamii akkasumatti taa'amoo yaada bareedaa kan nama qooduu hin beekne kan jecha nama qeequ jecha arrabaa jecha fokkataa maaliif namaan jettan dhiiroo maali maal balleesseeti dhugame na ajaa'ibsiisanii anis akkasitti hin aaru jechuudha ittumaan kolfa jechuudha ee miskiina wallaahi jedhe. فإن السبيل من المسبسبات أولئك هم بديسات jedhe sheekh Amin Ibroodha. Galatoomi jennaan umrii nuuf haa dheeressu sallee. Walumaa galatti hordoftoota kiyya kabajamoo mee comment sanillee dubbifnee waliin ilaalla jechuudha. Maaliif jennaan waan uummanni keenya wal qeequuf kana jechuudha yoo sim jennee irra dabarre boodallee jechuudha viidiyoo amma dalagulleen kan dalaguudhaaf deemulleen jechuudha. Qeeqaa sun hin hafuu jechuudha. Kanaafuu uummata keenya of beeksisuu warroonni waa beektan jechuudha uummata keenya gorsitanii waan takka takka gorsitanii jechuudha akka namni kun sirraahu taasisuun dirqama keenya. Analleen jechuudha comment Yoo jabaadhu juu dhabte, jabaadhu itti fufi, jabaadhu hojii gaariirra jirta yoo jedhu dhabte, yoo immoo asiin badee jira, asiin maaliifin yeroo akkana gootu akkana hin jenne laal. Unkaan kanaa miti, gaafa dura ani warra balkaaba viidiyoo kaameeraa of dura kaayatan sin ajaa'iba. Mee ganaa ani akkaataan YouTube itti jalqabe kana, akkaataan itti keessa darbe kana ganaan takka takkaan isinii himuu ta'a. Viidiyoo kana osoo hin taane kabiraa keessatti takka takkaan isinii himuu ka'a jechuudha. Yeroo namni takka jechuudha namni si gargaaru takka hin jirreedha jechuudha. Busy tahee rakkadhe, akka sanitti mataan na dhukkubee wajjiniin akka sanitti keessa darbe jechuudha. Walumaa galatti immoo yeroo viidiyoo waraabu namni ni tasaasaataa, jecha hin taanes dubbatuu danda'a, ammas walitti naquu danda'a. Osuma haasa'uuti jechuudha. Haasii kun jalaa bada jechuudha. Jalaa bada, achi buutee ta'a, achi buutee miila bakara waaree ta'a jechuudha. Ka Oromoon jetti. Kanaaf ni bada, osoma deemtuuti, osoma haasoftuuti haasaa kana walis jalaa himti. Dhiiroo, asii eessa jirti jettee haga jechuudha viidiyoo cufuu tokko geesse jechuudha. Kanaafuu warroonni akkasii sun jechuudha jabaadhaa, sanarratti nama jabeessuudhaaf immoo nama gorsuudhaaf akkasitti akkas ta'ee jira, yeroo akkana gootu akkana dalagii, yeroo akkasitti jalqabdu akkasitti jalqabii, viidiyoo akkanatti bareechii, viidiyoon qulqullina hin qabu, viidiyoo maa viidiyoo background isaa bareechii, hedduutu jira bara, hedduu tokkotu jira jechuudha. Kanaaf zim jettaniituma comment hin barreessina jechuudha. Zim jettanii comment hin barreessina. Namni ani gaaf duraadhaan laal siniif hima ishee sila siniin jedhe, viidiyoo waraabuudhaaf jechuudha. Wallaahi hoggu 10 hoggu 20 ta'a. Kaameera of dura qabee "Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh" jedha. "Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune." Somaan juufaan jechuudha waliin naqeetuma inumaan haqe. Jalqaba ajandaa wayii takka jechuudha, jalqabeetumaan ajandaa yeroo san deemu jechuudha. Jalqabeetumaan xiqqoo takka deemeetumaan hilleem. Xiqqoo takka deemeetumaan hilleem. Baay'ee takka nama rakkisa jechuudha. Kaameerama kana of dura keesseetuma waraabuun baay'ee takka busy nama godha. Kanaaf jechuudha namni tasaa isaan hin jiru, yoo dogoggore akkana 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 gootee naan jira malee haasaa hin taane, jecha hin taane hin barreessina isin jedha. Hordoftoota kabajamu, mee gara koomentiidha isin oofa, inshaallaa nafaana turaa isin hin jedha. Xiqqoo takka naf daqiiqaa xiqqoo takka uummanni keenya jechuudha waan hin taane waliin jechuurra nama dalagulleen, fakkeenyaaf walumaa galatti jechuudha social media kana ijoollee walloodhaa takka keessa hin jiran jechuudha. Mee ijoollee walloo as baateetuma social media kana keessattuu gara YouTubeiidhaa kana jechuudha as bahaniituma ajandaa wayii irratti haasan, akkasuma immoo mee walumaa galatti mee eenyu haa jiraatani, eenyu jira, mee eenyu jira? Nama ajaa'ibda wallaahi. Yoo na jajjabeessuu dhabdan, yoo jabaadhaa jedhuu dhabdan dhiisa, yoo gorsuu dhabdan gorsa akkanaa akkasiin akkas ta'ee jira, asiin akkas ta'ee jira yoo jechuu dhabdan itti dhiisa. Walumaa galatti yoo dhiistan maal qaba? Zim jetteetuma daawwatiin irra kotiyuu jechuudha. Namni daawwatu maashaallah amma YouTubeiin jechuudha akka gaaf duraatii miti. Maammeessa react isaa dalagee jira jechuudha. React dalaguun muuziqaan isaa sanillee ka galleeffamee jiru. Wallaahi mee ilaa waa takka isin hima, mucaan takka jechuudha akkuma social media mara kanarratti wal barree wal dubbisnee, muuziqaa Maammasee kana ati react godhuu kana baay'ee takka ittiin gammadee, baay'ee takka kana ajaa'ibsiiftee si dinqisiifadha naan jette jechuudha. Isin san jedhuu dhabdanii waan hin taane namaan jettan. Eeshfi nama ajaa'ibda wallaahi. Muuziqaa san jette namni viidiyoon isaa gadi lakkifamee jira jedhanii waan hubatamee waan jechuudha beekaniif ni hubatanii jette jechuudha. Mee sinan agarsiisa, nafaana turaa isiniin jedha. Kunoo laala. Reactiin kun kan duraan dalage sana. Maqaa namaatiin hin daldalinii. Maqaa namaatiin hin nyaatin. Maqaa namaatiin nyaatuudha dhiiroo, react godhuun maqaa namaatiin nyaatuudha. Dhagaye. Kunoo. Naatoo Walloo hay hay haaf lammiin waliif gaachana Walloo Kamisee, an Harargee Bahaa aanaa Guraawaa Dooguu Harargee irraa jechuudha comment barreesse. Wallaahi garuu maammeen kasaaree jira. Eesh kasaaree. Maaltu kassare? Kabiraallee ni jira. Sinan agarsiisa tura. Na eegaa. Baay'ee takka jechuudha. Baay'ee takka. Laal. Nagaa Waaqayyoo bakka jirtutti kallattii siif haa baay'atu. Akka kanatti nama eebbisan jechuudha. Komintiin ichittillee baay'eedha jechuudha. Tokkummaa fi jaalala biyyaa biyyaatu Waaqayyoo biyya nagaa haa fidu. Haala baay'ee namatti toluun jabaadhu. Bareedduu koo bareedaa koo bareedduu koo bareedaa. Galatoomi jennaan asumaan. Umaree dheeraa nuuf jiraadhu. Ayiwwa umrii dheeraa nuuf jiraadhu jechuudha. Maashaallah. Takka takka keessaa isinii dubbisuu jira jechuudha. Hedduu barreessan waan ta'eedhaaf jechuudha. Galatoomi. Galatoomi. Wallaahi walumaa galatti mee namni waan hin taane namaan jedhuun hin barbaachisu gizemaa jechuudha. Guddaa galatooma, guddaa galatooma. Kan akkatti nama eebbiftuun argamtu wallaahi. Walumaa galatti sirba baay'ee ajaa'ibaa nama dinqisiifatu kwaalitii isaa bareedaatiin isinii qabatee dhufaa jira isiniin jedha. Hordoftoota kee kabajamoo waan na waliin turtaniif guddaa galatooma. Itti roobsaa, subscribe, like, share, comment godhuu na jajjabeessa isiniin jedha. Viidiyoo bareedaa bareedaa akkaan isin biraan ga'uudha. Nagaan jiraadhaa haga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti.